Waan ammiira keessa galee bu'aa baay'ee dubbachuu hin danda'u. Silaa gatiin uummata Oromoo biyyattii kana keessatti kana ta'uu hin qabu ture. Warra nu harkaa nyaateetu nu nyaate, warra nu harkaa dhugeetu nu dhugee, dhiiga keenya dhugee. Waa tokko ragaa sinii ba'a. Kaleessi har'a miti, har'i kaleessa miti. Gaafa Harargeetti luka cabsan Wallaggatu okkola. Gaafa Ambootti ajjeesan Shaashamanneetu gumaa ba'a. Uummanni Oromoo durirraa kaasee biyyattii kana keessatti waan inni ta'aa dhufe Oromoodhaaf haaraa miti. Oromoodhaaf haaraa miti. Biyya abbaa keenya irratti ajjeefamuun, biyya abbaa keenya irratti hidhamuun, qeef qabeenya keenya irraa biyya abbaa keenya irraa nu godaansisuun nuti namatti darbinee miti. Qee namaas dhaqnee miti. Qee keenya dhufani. Uummanni Oromoo immoo uummata Oromoo fi Oromiyaa irraa miti, daangaa Oromiyaa irraa miti, daangaa Itoophiyaa irraa iyyuu diina tiksaa ture. Daangaan Itoophiyaan guutuun ishii otoo lafti gadi fageenyaan qotame lafee Oromootu ba'a. Daangaa Itoophiyaa tiksuuf jecha. Akka namaatti abshaalamuu dadhabnees miti, beekaa dhabnees miti, gootas dhabnee miti. Numa wal sakaala ture. Dhugaan sinitti hima. Jireenya gadadoo akkasii jiraachuun keessan gatii qaba. Amantanis amanuu baattanis boruu ifatti baatu. Warra kaleessa dargiin ayyariirraa boombii tarcaasaa turetu har'a aangootti ba'e akkas nu godha. Warra xiyyaara dargii baqachuudhaaf dhagaa kaabaa jalatti baqachaa turantu qabsaa'ota Oromootu dugdatti baatee 4 kiiloodhaan ga'ee har'a isaan abbaa meeshaa ta'anii nu fixaa jiran. Kana dubbiin achi qabaan as qabaan hin barbaachisu. Kana uummanni Oromoo hundi hin beeku. Gumaan ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo akka dhangala'eetti nafu. Abadan hin nafu. Kun jiruus miti, jiruu akkasitti ittiin fuftan. Qabsoo kaleessa qabsaa'onni keenya wareegama barbaachisu kaffalanii asiin gaaniiru qabsoo. Dhaloonni kun immoo qabsoo kana fiixaan ba'a. Fiixaan hin ba'u taanaan immoo biyyattiin kunis nagaan taata. Ammanuma. Nuti akkasitti jiraannee isa dhumaa kanan sinitti himu uummanni Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti isin quba qaba. Isin quba qaba, kana beekuu qabdan. Kana ragaa sinii ba'a. Uummanni Oromoo baay'ee kibbaa kaaba hundisaa isin quba qaba. Wareegama barbaachisus kaffaluudhaaf uummanni Oromoo yeroo durirraa caala ammatti tokkummaadhaan walidhee qabsoo finiinsaa jira. Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Nuti biyya namaan deeqne biyya keenya irratti jiraachuu dadhabne Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Ammanuma na of galchaa nagaatti.